qaaliiwwan ilmaan Oromoo kan lubbu jijjiirran qabne sabaaf laattanii baddaaf gammoojjii Oromiyaa heddiinan kokkee wal qabaa falmaa dhooftuur jirtaniif jaalloowwan qaqaalii kuffisaa kufuun daandii falmaa nuuf baaftan marti siida yaadannoo guddaa nu biraa qabdanii siida yaadannoo guddaa nu biraa qabdanii kichuuwwan Oromoo kanneen kitilaan baqxee ofiitti baduun xurre dhiigan sabaaf saaxi qaxaleewwan Oromoo kan yeroo malee diinni qurxe jaallan baddaaf gammoojjii lafeen isaanii guutu kan jira sabaaf taatee kufnaanis awwaalin arganne soorat allaattii taate ililliiwwan Oromoo kan kichummaan citti gootot sabaaf wareegamtee tarree goototaa dhaabbat gootot dirqam isaanii dhiigaf lafeen obbaafat warqaaman nu biraa dhabamee nuuf ijaan riqichi jabaa warkumnaanis hin boqonnee keraa isaaniitiin nuuf dhaabbatan waardiyaa war gubatee cinca'ee ifbilisummaa nuuf ta'e war dhiigaf lafee isaaniitiin kaayoo tube armaan gaye urjiiwwan qabsoo sabaa yaa cichitoo xaqaa kan gonkuma dagachuun dandeenye yaa ilmaan aayyaa gaafisa yaada jireenkeen arraa ilaalee dhaamsaaf gorsa keessaniittu akkan kaayoo cichuuf utube na dhaabe ililliiwwan koo qaqqaroo yaa ilmaan aayyoof aabboo jechisaniinif dhabe soqe sammuun koo war jechaa olii kan fakkaattiin qabne daawwiti Oromootaa baaftu daandii sirrii kaayoo keessa fuunee of duraatti ilaalla baa keessan baanee galmisaatiif deemna waada keessan fuunee dhiigaf lafeen eenna nulleen isan taanee baraan jiraachuu feena nulleen isan taanee baraan jiraachuu feena. Bu'aa bayi bar'eeraa obsaan kee baatanii osoo irraan maqiin kaayoo kale baataniif ega dootiin oollee sabaaf taatanii baglaf jireen goototaa galme seenaa irraatti ol baatan baglaf jireen goototaa galme seenaa irraatti ol baatan dirqam keessan xumurtanii dhiigan nutti laattan irbuu yoo kaayoo keessan ganne lafeen keessan nun dhiiftu goototi duruu seenaadhaan jiraatti malee miti lubbuun turuu bara baraan deddeebisee seenaan isanaa yaadatu bara baraan deddeebisee seenaan isanaa yaadatu jaallan ar lubbuun jiraachuun imaana warkalee baatu firiin ifaajii keessanii laallisuun ifeen ga'uun mul'atu amaaf jibbituun keessan jaanjoftee walaan nyaattu hundi keessan sabaaf seenaa irraa galatu guddaa qabdu hundi keessan sabaaf seenaa irraa galatu guddaa qabdu cichitooti kaayoo salphistuun gantuuf daabboo raastuun impaayiraa hawooggan bulchiis abba garoo warqa qofii falmat ka hin beenne cubbuu war kaayoon hoogganam ka hin ganne erbuu of kennuun falmaa cichite saba keetii hin qusanne lubbuu of kennuun falmaatti cichite saba keetii hin qusanne lubbuu. Andugaa dubbatu jireenya isaa boreessee yaa lubbuun wareegee Oromiyaaf dabarsee wasinta ganne seenaa kuntu dhiigaan barreessee sinirraan foonne seenaa goota dhiigaan barreessee. Inni kun hin kibbaa kun ammoo warbaa inni kun kaabaa kun ammoo garlixaa giddu galees Oromiyaa hundi waliin jirra lakki jechuu ha hin been hamartii walqixxummaan isaa koodee war jedhee hin been aanteef gosaan addaan qoodee boore baafata koo is miidhamsa baa adoot burkuteessituuf baqachiiftuu isdiin isaa akka leencaa itti baroot war foolii gandummaa shitto tokkummaatiin diigu war Oromummaa falmuun tokkummaa Oromootiif lafeetti cabsuun dhiigu war sabaaf danta malee mormuun geeraruun dhiichisu ceersa jaliyaateef bitamtootaa lootiiwwan koo warqee mormaa ka hin dandeenye roorro ormaa ka inni fanni baasabaa ka hin dadhabne diinan falmaa ka hin boqonne bonaaf gannaa deemtu faan awwaaraatti sitooti dhuga sabaa dhugaan awwaalamti yeroon itti baafna amma dhuga awwaalamti yeroon itti baafna amma. Mee haala kamii jirtu agartuuwwan Oromiyaa gugurraattiin gaarsololoo warshaan oomishu waboo guggubduun diinaar isaan gaar cilaaloo
murannoon of kitimnee gamtaan baafanna aaloo bariin dhiyaattee jirti jajjabaadha woboo bariin dhiyaattee jirti jajjabaadha woboo warqiin oromootaa jaallalagmo godhu faccistuun roorrisaa simbirtuun bashaggar ististuun roorro sabaa qeerramsi gaargudan qaaliiwwan kaabaa kan walloo kamisee gootummaa oromoo warnafxiin mul'ise korommiiwwan matakkal yaaddestooti gabroomsaa goototi ilbarbadaa jajjabduullee qangamaa joobirri gaar abba seenaa angaasuun gamlixaa oda bulluqiif urjiin lolaa jaallanku akkam naguma oda bulluqiif urjiin lolaa jaallanku akkam naguma moototi shanangi beccirtuun itti gabrummaa irreef wantee sabaa arbi iluuf jimmaa guugeewwan koqaalii meekkam jirtu tarii guugeewwan koqaalii meekkam jirtu tarii raastuun hunde diinaa jaallangin biif ayiraa sololiyaan jaardagaa diidduun impaayiraa akkam nagaheessanii jaallan koqeellam irraa cululleen ba oromiyaa qaroowwan carcarxirroo urjiiwwan gaar mul'ataaf gobbeellee qeerramsi dida sirn gabrummaaf roorroo ajeelchituuf leenjisaan kichuuwwan qarree qeerroo leenci badda baaleef nyaachi gannaale urjiin lolaa watwaachisaan diinaa cibraan odaa doolaa furguggeewwan badda arsii akkam raasu jirtu gantu gola furguggeewwan badda arsii akkam raasu jirtu gantu gola dhowwitooti roorroo cibraan soddon booro jaanjessaan gidirsaa gooti badda orro qorichooti budaa furgaatuun galaan abbaayaa cibraan maddal buudaa warri dhukkees nyaapha bakkalchi badda magaadaa cibraan guma baasaa guma eela sabaa wobosumaa baasa mul'attuuwwan kiyyaa bak jiraattan dhowwitooti roorroo sabaa waardiyaan oromoof oromiyaa cichitooti kaayoo haqaa oromoof oromiyaan sirraa abdii qaba ammas dabalaa naa jiraadhaa woboon kallatti maraa mo'a mirgaan gala yaa ilmaan haqaa bilisummaa dhugaa isin sabaa fida bilisummaa dhugaa isin sabaa fida qopheessituu walaloo angalma oromoot zoonii kibbaarraa abdiif wantee sabaa woboon aawaaru injifannoon uummata oromoof